بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حديث 34، حديثني صدمي في أفرفان. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ارجم ربي لا ننجه يقول إساجد: من رأى نمني أرج منكم سنرا منكرا وان جبما تك فليغيره هادي بسجد بيده، أركسات هادي بسو هاديم سجد. منكرا تك دي بسو يوكندن دوتي أركسات هادي بسجد، أركسات هاجي جيرو جد. منكرا سنة تلتت يوكا هاديم سجد بيده أركسات qabee hidhee hidhaan mootummaadha. Yoo immoo harkaan qabuu kan dandeessu taate, siifis kan mijatu ta'e, harkaan qabdee deebisuutu caala jechuudha. فإن لم يستطيع yoo harkaan deebisuu immoo hin dandeenye، فبلسانه arraba isaatiin, wanni akkanaa hin ta'u, wanni akkanaa hin ta'u, ulamaa'ii dhagaa arrabaan, kun haraami, kun halaali, kun badiidha, kun khayriidha jedhee kan adda baasee hamtuurraa nama deemsisa. فإن لم يستطيع yoo hin dandeenye، فبقلبه qalbuma isaatiin haa jibbu. Harkaan deebisuus hin danda'u, arrabaan deebisuus hin dhiifamu, qalbuma isaatiin jibbita, qalbii cabde. وذلك suni jedhe, qalbiin cabanii dhiisuun sun أضعف الإيمان irra laafaa iimaanaa irraa jedhe. Haala silaa hamtuu irraa deemsanurraa irra gadaanaa isaati jechuudha. رواه مسلم, muslimtu gabaasee jechuudha. Hamtuu tokko yoo dandeesse harkaan deemsa, yoo dadhabde arrabaan, yoo dadhabde immoo qalbiidhaan jibbita malee irratti ilaaltee hin dhiiftu jechuudha. الحديث 35، حديث صدمي شنفان. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبي هريرة رغبا فمي ربي سرها جالة، قال نجد: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارقم ربي نجد: لا تحاسدوا ولوانينا، ولتحستين قدنا هزدين قدنا، ولين حسدنا جتشون، ولوانينا جتشو، وانيو جد مفان روموت. ولا تناجشوا ولين قومسنا، ولا تباغضوا ولين جبنا، ولا تدابروا دويدا ولتنقلنا جتشو، ولين أودنه. ولا يبيع عن غرغرين بعضهم غرين كيسن على بيع بعض، غرغرة غريرتهن غرغرين. Eegalee carraa isaa barbaadatu, inni sun isaa gurguratu, kan isaa agabsitee keemmoo gubbaadhaan walitti hin gurgurin. Kootu gatii isaa rakashaadha, kottu asii fudhu jettee, eegalee yookaan kanatu bareedaadha, kana fudhu jettee. وكونوا ta'a عباد الله yaa gabroota rabbiidha إخوانا obboleewwan ta'a. المسلم مسلمني أخو المسلم obbolaa muslimaati. لا يظلمه isa hin miidhu arrabaan, gochaan, jechaan. ولا يخذله isa hin xiqqeessu isa tuttuquudhaan, isa arrabsuudhaan, isa xiqqeessuun. ولا يكذب isatti hin kijibu obboleessaatti, isa miidhu, isa hin xiqqeessu jechaanis ta'ee barruudhaanis ta'ee waan hundaanuu isa hin xiqqeessu jedhe, khayruma yaadaaf hanga danda'u. ولا يحقره isallee hin xiqqeessu jechuu, isa hin tuffatu jechuu, bar xiqqeenyatti isa lakkaahu jechuu matuma isaayyuu. Namni siin kun akkamii, siin kun akkamii, nama akkamaati, nama akkanaati, nama akkasiiti, siin nama akkasiiti jedhee hin xiqqeessu jechuu, hin xiqqeeffatu. التقوى sodaan ها هنا as jira jedhe. ويشير ni akeeka ya rasuulli yeroo akkas jedhu إلى صدره gara qoma isaa ثلاث مرات yeroo sadi, sodaan as keessa jira jedhe. Garuu sodaan qoma keessa jira jechuun yoo sodaan rabbii qoma kee keessa jiraate atu hamtuun hojjettu. Sigalee malee imaanni keessoodha isa jedhanii, imaanni keessoodha jedhanii zaahira kanaan immoo badii hojjetanu, hamtuu hojjetanu, inni ragaa hin ta'u jechuudha. Yoo imaanni si keessaa tole, sodaan rabbii si keessaa yoo tole, qalbiin kee yoo tolte, qaamni hundinuu tola. Yoo qalbiin badde, qaamni hundinuu bada. بحسب امرئ ilma namaatiif ni gaha jedhe من الشر hamtuurraa, yoo kan hamtuun hamtuu hojjechuun jedhe. Ilma namaatiif ni gaha jedhe yoo qixaaxa kan isaaf tahu ta'e kan isa balleessu yoo kan tahu ta'e. Min asharri hamtuurraa ilma namaatiif ni gaha jedhe an yahqira xiqqeessuun qoftinuu hin gahaaf jedhe. Gara hamtuu tahuutiin gara isa halaakuutiin gara isa balleessuutiin an yahqira akaahu almuslim obboleessa isaa muslimaa xiqqeessuun qoftinuu hin gaha jedhe waan biraayyuuttuma dhiisi. Osoo badii namaati kan namni halaakamu ta'e osoo kan namni ittiin qaqixaaxamu ta'e obboleessa muslimaa xiqqeessuun qofti hin gaha jedhe. Kullul muslimi cufti muslimaa alal muslimi muslima irratti haraamun haraami damuhu dhiiga isaa gannaquun dhahuun miidhuun وماله horii isaa gannaquun qabeenya isaa balleessuun qabeenya isaa miidhuun وعرضه naamusa isaa balleessuun arrabaan balleessuun isa arrabsuun رواه مسلم مسلم تقباسي هذا وصلى اللهم وسلم بارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.